lafti yookaan dacheen dhalli namaa irra jiraatu umurii waggaa biiliyoona 4 fi miiliyoona 600 qaba qorannaan akka agarsiisutti. Ardiiwwan torban addunyaan keenya qabdu keessaa Eeshiyaa taantee bal'inaa fi baay'ina ummataatiin sadarkaa lammaffaarra kan jirtu Afrikaadha. Dhalli namaa yoom eessatti akkamittiin uumame? Gaafiin kun qorattootaa fi saayintistoota addunyaa wal falmisiisuu erga eegalee baroota dheeraa lakkoofseera. Arras guutummaatti irratti walii hin galamne waan ta'eef qorannoon itti fufeera. Sanyiiwwan dhala namaa fi uumama isaa irratti xiinxala yaadaa gurguddoo lamatu jira. Yaadni inni duraa amantaa bu'uura godhachuudhaan xiinxala uumama dhala namaa kan dhiyeessu yoo ta'u, innis jalqaba uumaan yookaan waaqni nama lama dhiiraa fi dhalaa uume. Achirraas dhalli namaa wal horee addunyaa kana wal ga'ee kan jedhudha. Xiinxalli yaadaa inni lammaffaan ammoo uumamni hundinuu jijjiirama suuta suutaan baroota hedduuf ta'aa tureen kan uumameedha kan jedhu yoo ta'u, dhalli namaa sanyiiwwan qamalee fakkaatan irraa jijjiirama baroota dheeraa keessa uumame kan jedhudha. Akkuma uumama sanyiiwwan dhala namaa irratti garaagarummaa yaadaa jiru, bakka uumama dhala namaa irrattis qorattoonni yaada adda addaa dhiyeessu. Qorattoonni hedduun bakka uumama dhala namaa himuuf seera uumamaa, seenaa amantaa fi xiinxala uumamni hundi jijjiirama suuta suutaan dhufee jedhuu fi qorataa Chaarlis Daarwiin jedhamuun dhiyaate bu'uura godhachuudhaan bakka argama dhala namaa irratti yaada adda addaa dhiyeessu. Qorattoonni ammayyaa hedduun ardiin Afrikaa bakka dhaloota dhala namaa ta'uu ishee xiinxaluun ragaa adda addaa dhiyeessu. Afrikaa keessaayyuu Afrikaa Bahaa fi Kaaba Bahaa. Afrikaa Bahaa keessatti bakka argama dhala namaati jedhamuun maqaan ishee yeroo hedduu qorattootaan kan waamamtu immoo Itiyoophiyaadha. Kana mirkaneessuufis qorattoonni ragaawwan lafee meeshaalee hojii fi faana dhala namaa baroota hedduuf turan sulula Hawaasii fi Oomoo keessatti argatanii qorataniiru. Fakkeenyaaf Affaar keessa Adaar bakka jedhamtu lafee Luusii yookaan Dinqinesh kan umurii waggaa miiliyoona 3.2 qabuu fi lafeen Ramadis Ardipithecus kan umurii waggaa miiliyoona 4.4 qabu ragaa qorannoon mirkanaa'edha. The Middle Awash team had discovered a new and ancient hominid, one that predated Lucy by more than 1 million years. Gareen arkeolojistoota giddu galeessa Awaashitti qorachaa ture hamba hominid umrii dheeraa qabuu fi Luusii ka waggaa miiliyoona 1 dursuu argate. Lakkoofsa Awurooppaa fulbaana bara 1994 argannoo isaanii kanas barruun Nature jedhamu irratti moggaasa Ardipithecus Ramidus jedhuun addunyaaf beeksisan. Culturii sooressa biyyi kun namtiyyuu addanatti dhalate kan jedhan jiru. Origin of humanity jedhu miti. Waan afaan dubbatooma namaa immoo baay'ee kan baruu nu barbaachisu biyya kana keessa jira. Ayyuun Joon Riidarii fi Joosef Maakibee jedhaman sanyiif madda dhala namaa irratti qorannoo bara dheeraaf adeemsisaniin maddi dhala namaa hundinuu Afrikaa akka ta'ee fi dhalli namaa Afrikaa irraa ka'ee gara addunyaatti akka godaane dhugaa ba'aniiru. Hayyuuwwan Swiidinii fi Jarman bakka uumamaa fi tamsa'ina dhala namaa erga qorataniin booda dhugaan bira ga'an dhalli namaa bifaa fi ejjennoo haarawaa qabateen waggoota 100 fi 71 durarraa eegalee Afrikaa keessa jiraachaa akka turee fi waggoota 52 durarraa eegalee gara Awurooppaa fi Eeshiyaatti godaanee jiraachuu akka jalqabeedha. Sanyiin dhala namaa ammayyaa Homo sapiens jedhamuudhaan beekamu bakki dhaloota isaa ardii Afrikaa akka ta'e qorattoonni bal'inaan xiinxalaniiru. Hayyoonni iddaa fi sanyii dhala namaa haala adda addaatiin qoodanii kan qoratan yoo ta'u, isaan keessaas ragaan kan mirkaneesse sadiidha. Isaanis sanyii Kush warra hangafa Afrikaa, sanyii Mongoloid warra Afrikaa irraa gara Eeshiyaatti godaananii fi sanyii Ayiriyaans warra Afrikaa irraa Awurooppaatti godaanan jedhamanii beekamu. Dhalli namaa jalqaba bifisaa gurraacha, rifeensi mataasaa dabbasaa, funyaan isaa battee akka turee fi baroota hedduuf
haala qilleensa adda addaa keessa jiraachaa waan tureef qaamaa fi ejjennoo haarawaa gonfachaa dhufuu isaas hayyoonni barreessaniiru. Kanumarraa ka'uun sanyiin Kush hangafa dhala namoota hundaa madda sanyii namaa ka'umsa qaroomina dhala namaa akka ture hayyoonni hedduun barreessaniiru. Seenaan akka mul'isutti warri Kush baroota dheeraadhaaf giddu galeessa jiruuf jireenya isaanii kaaba baha Afrikaa keessumaa immoo Mero'ee, Tabbiyaa fi Manfiis fa'aa taasifachuun Afrikaa irraa hanga Awurooppaa lixaa, Eeshiyaa kibbaa fi lixaa akkasumas hanga kibba baha Eeshiyaatti bulchiinsa ammayyaa diriirsuun jiraachaa turan. Sabni Kuushii naannaa North East Afrikaadha. Isa keessa waggaa dheeraa gara sulula Abbayyaa kana qabatee gara Sudaan kana immoo Nuubiyaa kana qabatee as keessa tamsa'ee jiraachaa akka ture seenaan sirriitti mirkaneessa. Fakkeenyaaf The Civilization of Africa kan jedhu barreeffamni kuni Professor Hirat kan jedhamu barreeffame waa'ee Kuush sirriitti odeessa. Sabi Kuush kuni eessaa dhufee, eessa jiraachaa ture, maal hojjechaa ture kan jedhu bara dheeraadhaaf Kuush addana keessa jiraachaa turuusaa mirkaneesseera. Barreeffamni gara biraan kan Afrikaa irratti barreeffame J.D. Fage kan jedhamu qorataan biyya Ingilizii tokko sirriitti barreesseera waa'ee sabaaf sablammoota naannaa kana jiranii keessatti garuu sabi Kuush saba bal'aadhaa fi saba hundee qabeessa naannaa kana hanturedhaa jedhee mirkaneesseera. Waggoota 100,000 lakkaa'amaniif dachee ofii keessatti bineensa adamsuu fi ijaa fi baala soorachuun walumaa galatti qabeenya uumamaa irratti hirkatanii jiraachuu keessaa ba'uun seenaa dhala namaa keessatti yeroo jalqabaaf bakka tokkotti qubatanii qotanii aramanii horsiisanii yaasanii jiraachuu kan jalqaban isaan warra Kushii. Midhaan nyaataa oomishuudhaan, saawwa horsiisuudhaan kan beekaman Itiyoophiyaan Haayilaandii keessatti jedha saba Kuushidha. Siidaawwanii fi hambaawwan hojii harkaa warra Kush waggoota 1,000 Afrikaa bahaa Itiyoophiyaa keessa naannoo Harar, Dirre Dhawaa, Shawaa naannoo Malkaa Qunxurree, Yaa, Aksum akkasumas Nuubiyaa, Ijjibtiif kanneen kana fakkaatan keessatti ragaan qaroomina isaanii ta'an dhaabbatanii jiru. Hundeeni qaroomina Aksum jedhamu saba naannaa sana jiru irratti ijaarame warri Sameetik jedhaman gamaa achi asa dhufan iyyuu malee mootummaa yoo qabatan iyyuu malee hundeensaa jallisaa bu'uurrisaa saba Kuush ta'uunsaa mirkanaa'aadha. Kanaaf qaroominni gaanfa Afrikaa keessatti argamu qaroomina Kuushirraatii garaagarummaa gatii hin qabnee fi akka qaama Kuushitti immoo Oromoon qaroomina sana keessaatii qooda qabaa. Dhaloota Aksum keessaa dhaloota Kiristoos dura bara 220 keessa mootii beekamaa tokko ture afaan Oromootiin kan beekamu jechuudha. Maqaa kabajaa mootii Fantaallee jedhama. Aksum nugusatu keessa jechuudha. Itti aansee immoo mootii ilmi isaa Cilaaloo jedhama. Cilaaloo mootii Cilaaloo. Kun literature isaanii keessaa kan dhufe Kiyyaamuti. Kitaabota isaanii kan naannoo Jabal Owwaa fi Jabal Guraaraatti argame jechuun Suudaanii keessa literature keessa kan turedha. Ndaa'um mootiin Fantaalleen kun Sudaan irratti indaqeewwan jiran keessaa takka aanolee jedheeti ishii moggaase. Sudaan irratti muuti. Maadaaf Sudaanii fi wannoon dur waliin tiraataa turte Aksum bal'aa waan turteef biyyi Itoophiyaatuun yeroo sanatti jechuudha. Aanoleen achitti muudamte. Maqaa kabajaa ture jechuudha. Hayyuu qorattuu gaazexeessituu fi barreessituun biyya Ameerikaa kan taate Dursilaa Dunjii Aawutsan kitaaba ishee Wonderful Ethiopians of Ancient Cushitic Empire yookaan Itoophiyaa warra ajaa'ibsiisoo
impaayera kush durii mata duree jedhuun barreessite keessatti qaroomina warra kush baay'ee raajeffatteetti. Warri kush qaroomina addunyaa kanaaf hangafa gamoowwan gurguddoo ijaaraa turaniin siidaawwan ragaa bara baraa ta'an ijaaruun seenaa ajaa'ibsiisaa dabarsaniiru. Galaanawwan gurguddoo qotuun daandii baasaniiru. Suuraawwanii fi bobbocawwan adda addaa uumaa turaniiru. Riqichawwan ajaa'ibsiisoo ijaaraniiru. Qubee addunyaan arra itti walii galaa jirtu qubee Laatiinii fi Saabaa kan uume isaanii. Seenaan dhugaa akka ragaa ba'utti sirni bulchiinsaa fi mootummaa ammayyaawaa bu'uura seeraa, hariiroo daldalaa, uumamuu amantaawwan adda addaatii fi argannoowwan saayinsiif teknooloojii addunyaaf bu'uura kan ta'e qaroomina warra kushi. Walumaa galatti qaroominni warra kushi qaroomina addunyaarraaf bu'uura ta'uusaa kanneen seenaa fi qaroomina isaanii hatanii ofii oolfachuun seenaa warra kush jalaa saaman ni jiru. Aleksaandar inni Giriikii duula gaggeessin wiirtuu aadaa ummata kush kan ta'e Aleksaandiriyaa yoggaa weeraruu qabeenya firoonotaa yookaan kan kushotaa kan ta'e sammuun guddaan fi beekumsi guddaan diimokiraasii qorannoo addunyaa beekumsa lafaa fi bosonaa kan qabdu Royal Academy kushotaa saaman keessattuu Aristootil barsiisaa Aleksaandar ture qabeenya sanachumaa dugugee fudhatee Ateensis fudhatee deeme. Beekumsa kushotaa san maal godhe kiyyaa jedheeti an Giriikotaati jedheeti fudhate saame jechuudha. Isa booda beekumsi Giriikotaa ol ka'aa deemee Awurooppaatti dispaachii ta'e. Dursilaa Duunjiyaawutsin seenaa warra kush gadi fageenyaan erga qoratteen booda dhaloota warra kushiif akkas jechuudhaan dhaamsa dabarsite. Isin tuffatamtanii xiqqeeffamtanii ilaalamaa kan turtan warri kush Itoophiyaa dhaamsawwan abbootiin keessan ol isiniif kaa'an mataa ol qabadhaa, dhaggeeffadhaa, qoradhaas. Isin hangafoota dhala namaa warra qaroomina ammayyaa addunyaa badhaasa taatanii utuu jirtanii saamichi seenaa isin irratti raawwatame. Imaltoonnii fi hayyoonni durdurii qaroomina jalqabaa diriirsuu keessan ragaa bahaniiru. Ogummaawwan harkaa ajaa'ibsiisoo siidaawwan addunyaan raajeffataa jirtu oomishawwan gurguddoo seera aadaa jiruu fi jireenyaaf xiin yaadota addunyaa har'aaf galaa ta'an abaabilee keessan warra kushitu arjoome. Hayyuun Dr. James jedhaman kitaaba isaanii The Stolen Legacy yookaan dhaalaatame jedhu keessatti qaroominni jiruuf jireenyaa yaada uumeen diimokiraasii fi saayinsiin uumamaa warra Giriikii fi Roomaa ittiin boonan qaroomina warra kush jalaa hataman ta'uuf ragaa hedduun tarreessaniiru. Hambaaleen seenaa fi siidaawwan qaroomina kush ibsan hedduun Afrikaa irraa warra Awurooppaanotaaf biyyoota Arabaatiin kan saamamanii fi kaan ammoo manca'uu isaanii agarsiisaniiru. Giriikoo Roomaan waliin ta'uudhaan amma saamichaa fi duula gochaa godhan. Biyya Nuubiyaa keessatti keessattuu Ijipti keessatti jechuudha. Sana booda uummanni kush sochiisaa hammeenya kanarraa socho'aatuma dhufe karaa Saabaanaa yookaan immoo karaa Afrikaa karaa kibbaatti socho'aa dhufe karaa bahaatti socho'aa bittinnaa dhufe jechuudha. Hangafoota dhala namaa madda qaroomina addunyaa bakka uumama isaaniis as Afrikaa ba'aa biyya seena qabeettii Itiyoophiyaa keessaa akka ta'e xiinxaltoonni seenaa hedduun kan barreessan. Sanyiin warra kush damee gurguddoo afur qaba. Kush kaabaa, kush giddu galeessaa, kush kibbaa fi kush ba'aa jedhamuun beekamu. Sabni Oromoo, Afaar, Somaalee fi Saa'oon damee warra kush ba'aa keessatti ramadamu. Warri antiroopoloojii, warri afaan qoratani, warri seenaa qoratani gaafa Afrikaa kana keessatti immoo Itoophiyaa keessatti saboota gurguddaa afaan gurguddaa afur dubbatantu jira jedhaniiti barreessu. Isaan kunis immoo Kushatiik, Samatiik, Niiloo Sahaaraan, Omotiik kan jedhamu gara kibbaa kana warra jiraatani naannaa Oomoo kan jedhamuun
toora galchanii waa'ee afaan isaanii kana waa attamitti maalirratti wal fakkaataa eessatti wali dhufeenya qabaa seenaadhaaf immoo hammam yaada mirkaneessaa maddisiisa jedhanii isa qoratan duukaa bu'een yeroon ilaaluu sabi Oromoo gaanfa Afrikaa kana keessatti isa guddaa guddichaa. Kaabni baha Afrikaa kun Itoophiyaa dabalatee jechuudha biyyoota tulluuwwan itti baay'atanidha. Tulluuwwaniin hoggaa qoqqoodaman afaan adda addaa looga ofii adda addaa uummachaa dhufan. Qoodiinsatu uumame. Qoodiinsa afaanota adda addaatti uummanni kun kana keessaa uummanni Oromoo tokko, Beejjan tokko, Somaaleen tokko, Afaar tokko, Saahoon tokko. Amma kun uummata kuushotaati. Iddoo baay'eetti qoqqoodame. Giriikonni durdurii uummata magaala kibba Misir keessa jiraachaa turan Itoophis jechuudhaan waamaa turan. Afaan Giriikotaatiin Itoophis jechuun warra fuula gugurraa yookaan warra haduun gurraachessem jechuudha. Warri Giriikonni maqaa kanaan waamaa turan saboota akkamii akka ta'an adda baasuuf qorattoonni seenaa baroota dheeraaf qorataniiru. Dhugaan isaan mirkaneessanis warri Giriikonni Itoophis jechuun waamaa turan sun warra Kush turanii. Saboota mammagaaleeyyii warra Kush maqaa Itoophis jechuun waamamaa turan keessaa Kush ba'aa keessatti kan ramadamuu fi bakki uumama isaas giddugala baddaa Itoophiyaa kan ta'ee fi babal'achuu saboota kaaniitiifis hundee guddicha kan ta'e saba Oromooti. Oromoon damee Kush keessa isa guddaadha. Waan Kush dubbachuu jechuun waan Oromoo dubbachuu jechuudha. Warroonni Giriik yeroo Misra gabroonfatan dhufanii haga Nuubiyaatti uummata Kush ka yeroo san achi qubatu dhufanii ilaalanii nama gurraachaan argine isaan achiin dura Itoophis jedhan nama fuula magaalatu yookaan gurraachatu jechuudha. Kanaafuu maqaan Itoophiyaa jedhu iyyuu irra caalaa nu uummata Kush ka ilaallatu. Oromoon ammoo maqaa kana ittiin boona. Hayyuun Profeesar Kiristoofer Hiret jedhaman dhaloota Kiristoosiin dura bara 3500 hanga 1000tti saboota Kush giddugala baddaa Itoophiyaa jiraachaa turan keessaa Oromoon isa guddicha akka ture barreessaniiru. Sabni Oromoo kaaba Itoophiyaa irraa ka'ee kallattii adda addaatiin babal'achuu akka noolles xiinxaluudhaan. Oromoon akka qaama Kushitti yeroo kaabaa kibbatti dhangala'u sana sabaaf sablammooti biraallee jiru. Addaan utuu hin bahin akka qaama Kushitti socho'e. Yeroo sana Profeesar Hiret kan jedhamu kuni Konsoo fi Oromoo akka walitti dhiyeenya qabaniitti barreessee ture. Bara dhaloota Kiristoosiin dura bara 3500 dura jedha. Konsoo Oromoo jedhamanii warri jiraachaa turanii sa'a horsiisanii jiraachaa turanii gara dhoha Rift Valley jedhamu kana isa gubbaadhaa ka'ee goodaa ga'u kana sulula sana qabatanii gad dhangala'anii jedha. Konsoo Oromoo jedhamu akka yuunitii tokkootti jedha akka tokkootti. Oromoon saboota kaaba baha Afrikaa keessa jiran wajjiniin walitti dhufeenya afaan aadaa bifarree walitti dhumsa guddaa qaba. Saboota Marawee keessa jiraatan, Sudaan, Nubiyaa keessa jiraatan, Eritraa keessa jiraatan, Itoophiyaa keessa as jiraatan, Jibuutii, Somaaliyaa, Keeniyaa keessa jiraatan wajjiniin hamma dhaqeetoo Wagaandaa, waa Tuusii, waa Hoomaa jedhameetu hamma biyyoota handara lafaa jechuudha hamma dhaqeetoo Madagaskar dhootti bifaanis aadaadhaanis afaaninis walitti dhumsa guddaa qaba. Kaaba fi baha Afrikaa uummata jiraatan wajjiniin jechuudha Oromoon jechuudha. Laga Xaanaa jechuun guddaa. Afaan Oromooti Xaanaa jechuun waan guddaa jechuudha. Waan cimaa guddaa bal'aa jechuudha. Asis naannoo Gojjam keessa kan jiru hara Xaanaati. Harri Xaanaa sun Oromoo tokko batee kan jiru Oromoota Maccaati karaa kibbaatiin kan jiru. Warra Guduruuti, warra Jaawii,
Oromoota jaawii. Ndaa'um jaawii shimalsiin jedhu Gondar keessatti warra dhedheerota warra jaawii jechuudha. Naannoo san kan jiru warra Maccaati. Baar Daar naannoo sun maal maqaan ishii jedhamte? Dhimmicha waradaa jedhamte ammayyuu. Xaanaan sun achi jira harri guddaan. Lagni guddaan immoo Keeniyaa keessa jira. Laga Xaanaa jedhama. Laga guddaa Atlantic Indian Ocean kan galu jechuudha. So amma sitti qubateeti kan jiru Oromoon amma Arushaatti qubateeti kan jiru isaanuu Boorana sanyii Booranaati. Kana dhaqxanii laaluu abbaan fe'ee hin danda'a dhugaan jirus kana. Lammiin biyya Ingiliz kan taate qorattuun seenaa Peeraam jedhamtu akka barreessitetti warri Seem gara Itoophiyaa osoo hin seeniin dura saboonni Kush Itoophiyaa keessa akka turanii fi isaan keessaas sabni Oromoo saba guddaa ta'uu ibsiteetti akkas jechuudhaan. Saboonni Seem karaa kaaba ba'aatiin gara Itoophiyaa wayita seenan sanyiiwwan Haam kan ta'an warri maqaa Kush jedhamuun beekaman achi jiraachaa turan. Isaan keessaas sabni Oromoo isa tokko. Kushitik amma Oromoo callaadha. Kushitik uummata baay'eedha. Uummata gara 25-26 kan gahu. Kun hunduu indigenous population North East Africa kana keessattu uummata durumaanuu achi jiraataa ture mal akka amma warri seenaa balleessuudhaaf deemu katabanii himatu. Kushitik indigenous population biyya kanaati. Qaroominni Aksum qaroomina warra Kusha akka ta'es qorattoonni seenaa mirkaneessaniiru. Qorataan seenaa Greenfield jedhamu kanarratti ragaa hedduu dhiyeessee jira. Qorataan seenaa Polchek jedhamu bara 1889 kitaaba barreesseen bara mootummaa Aksum keessas ta'e isaan dura sabni Oromoo Itoophiyaa dabalatee kaaba ba'a Afrikaa keessa babal'atee jiraachaa akka ture ibseera. Sabni Oromoo uumamni isaa asuma handhuura Itoophiyaa ta'uu isaarraan kan ka'e sochiin siyaas diinagdee fi hawaasummaa isaa akkasumas baay'inni uummata isaa fi bal'inni teessuma lafa isaa uumama Itoophiyaa keessatti ga'ee olaanaa qabaachaa akka ture hayyoonni hedduun barreessaniiru. Warri dhugaa barreessanii dhugaadhaan adeemanii dhugaadhaan xiinxalanii saba kana beekanii akka inni hundee saba Kuush keessaa tokko ta'e isa duraa akka ta'e mirkaneessaniiru. Saba Kuush keessaayyuu hundee qabeessa seena qabeessa bal'inaan kan guddate institutionii adda addaa kan qabu. Oromooni dhalataa dachee Afrikaati. Uumamaadha. Seenaa waggaa 10,000 dura warri Oromoon alaa dhufe jedhu kun odoo isaan as hin dhufin dura Oromoon jiraata biyya tanaa ture. Keessattuu gaafa baha Afrikaa. Saboonni Kush Itoophiyaa keessa jiraatan hedduun isaanii sirna siyaas diinagdee fi hawaasummaa gadaa Oromootiin wal fakkaatu qabu. Qaroominaaf ammayyummaa isaaniitiin bu'uura diimokiraasii Afrikaa fi addunyaa jedhamee hayyootaan bal'inaan kan leellifame garuu sirna gadaa Oromooti. Gadaasaa kana immoo warri kaanis qabuudha. Warri kaanis qabuudha. Geeda'oon qaba jedha. Fakkeenyaaf Kuushidha. Sidaamaan qaba jedha. Sumaaleen qaba jedha gadaa kana. Garuu keessatti jedhaas Moroom Laggasee immoo yeroo barreessu waggaa 10 kanii Boorana keessa taa'ee barreesse suni garuu jedha keessatti Oromoon gadaa haareffachuu irratti gadaa cimfachuu irratti sabaaf sablammii hundaa caala jedha. Gadaansaa kuni beekumsaan nami gadi fageessee qorate malee hamma yoonaayyuu biran geenye jedha. Seera dimookiraasiitiin akka inni bulaa ture namni barreessaan abbaan fedheeyyuu ammayyuu biran geenye ani waggaa 10 qoradhee dhaloonni dhufummoo gara si'achiitti akka inni qoratu nan barbaadaa jedhee barreessa namichi kun. Heewunni Azmaroom Laggasee. Sirni gadaa sirni ittiin bulmaataa sirna addunyaa kan keessa dinqisiifamu ka mirgaaf dirqama lammii isaa hunda of keessaa qabu. Sirni yoo karaa ammayyummaan wal birqaabanii ilaalan waan kamiifiyyuu waan uummata qaanessan qabne
ammayyummaa haa qabu kun cuftinuu waan guddin uummata Oromoo ibsaati. Kanaaf guddaadhaan seera kanaan guddaadhaan Oromoon durillee guddaa ammallee guddaa duranallee guddatti jechuun seera kan warra seera qabu guddata. Sirni gadaa sirna uummanni keenya jireenya isaa bara dheeraa keessatti muuxannoo fedhii fi haala jireenya isaa irratti hundaa'ee uumee dagaagsee jireenya siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa isaatiif bal'inaan itti tajaajilamaa ture yoo ta'u qorattoonni seenaa addunyaas qabiyyee dimokiraasummaa isaatiin kan dinqisiifatanidha. Aadaa boonsaa bulchiinsa gadaa yeroo dinqisiifan Oromoota naannoo kanaa cunqursaa fi hacuuccaa kamiifuu osoo hin jilbeeffatin sirna boonsaa kana osoo hin balleessin akkasumas utuu hin dagatin eeganii dagaagsanii fi wal dhaalchisanii asiin gahaniif dinqisiifannaan qabnu guddaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaas seenaa fi aadaa boonsaan nu dhaalchisan kun daran akka dagaaguu fi babal'atu gochuufis ciminaan ni hojjeta. Gadaa isaatiin sirna siyaas diinagdee fi hawaasummaa isaa baroota kuma hedduuf bulfataa kan ture sabni Oromoo saba guddicha Itoophiyaati. Sironnii fi yeroonni ammayyaa otoo hin bayiniin dura Oromoon gadaa isaa keessatti aadaa waliin jireenyaa, duudhaa walqixxummaa fi tokkummaa, kabaja uumaa fi uumamaa, hariiroo hawaasummaa, sirna siyaas diinagdee, birmadummaa biyyaa fi kanneen kana fakkaataniif seera tolchee ittiin bulaa ture. Jaarsi wayyuu seera, gadaa wayyuu seera, murtii wayyuu seera, malkaa wayyuu seera, ardaa wayyuu seera, wayyuun tuqanuu seera. Aadaa teen lallakkinnuu seera, aadaa seexanaan feenuu seera, aadaan teen labbadduu seera. Karaan duuchanuu aadaa, karaan duude aadi malee, muka fuula malee injissanuu aadaa, seeraan jissanii aadaa, akkanuma haaraa addeenna ka hujanne haqoonqoo hujanne baddaan ciranuu aadaa. Oromoon aadaa cimaa qaba. Keessumattuu aadaan gadaa Oromoodhaa dhiisii, Itoophiyaadhaa dhiisii addunyaa keessatti sirna demokiraasii jedhamu keessattu demokiraasiin akka gadaa addunyaa gubbatti iyyuu hin dhalanne. Seeraan bula, aadaadhaan bula, qawweedhaan miti aangoon kan argamu Oromoo keessattu. Oromoon safuu qaba. Safuudhaan jiraata. Namatti hin darbu, nama hin tuffatu, ola deemaan tuffatu, nama guddaa akka guddaatti. Maalii fi sirna gadaatiin gatii buluu fi sirna gadaa sana keessaa calaqqisa jireenyi isaa, ekonomiin isaas, hawaasi isaas, jechaan dinagdeen isaa, hawaasi isaa, bahaa galli isaa, waaqa kana sodaachuun achuma gadaa sana keessaa madda. Uummati Oromoo uummata uumam isaan aadaa isaan mirga dhala namaatiif fula guddaa kennachuu hin dandeenye. Seerii maan jedhaa seerii jabaa kaa'an laafan hanqatuu jedha. Akkas jechuun seerii abbaa gadaatii kaa'an biyyeessallee sunumatti ta'a jechuudha. Sunumatti hojjeta jechuudha. Kanaaf seerii jabaa kaa'an laafan hanqatudha. Namni nama jechuu isaati bakka. Namni nama kabaja qaba namummaa isaatiin seera qaba. Oromoon lolaanii lafin bulchuu Oromoon dimokiraasiin bulcha. Taa'ee arrabaan dubbatee qajeelchee seeraan bulcha. Nafxanyaani nama dhiituu malee seera hin beeku, seera ittiin bulan hin beeku. Kan ni beeku maani? Fa'u dhiituu. Sun dimokiraasii miti. Sun nama ijaaruu miti. Itoophiyaa ijaaruu miti. Itoophiyaa ijaaru jechuun ilmaan jala fixanii haadijjeessanii abbajjeessanii akkasii miti. Sun dimokiraasii miti. Sun ijaaruu miti. Ijaaruun akka Oromoon gadaan bulchitu kan dimokiraasiin bulchan. Dimokiraasiidhaan dimokiraasiin akka keenya gara Oromootu dhufte dimokiraasiin. Abbaan waan fedhin ta'u seeran ta'an seeran bulan. Oromoon orma firoomfachuu fi seera qaba. Guddifachaa fi moggaasa. Guddifachaan har'a seerota ammayyaa keessatti galee hojiirra oolaa jira. Oromoon aadaa moggaasaa qaba. Aadaa guddifachaa qaba. Uummata gara biraa hundaa walta qabee tokko godhee
ofii deebisee qabatee tolerantiidha. Uummata lola barbaadu uummata nagaa barbaadu. Kunis Oromoo guddaa kan godhu keessaa. Ofitti qabaa gadaa barsiisaa qaama isaa godhata. Moggaasaan jira. Moggaasaan hin guddisaa ofitti qabaa hin gurmeessaa waliin deema. Kakaadhaan deemammoo yeroo ofitti guddisu kana kakaa jira. Yoon du'e naa wajjin duuta. Yoon lole naa wajjin lolta. Yoon kufe naa wajjin kufta. Yoon qabaadhe yoon argadhe naa wajjin argattaa wajjin qabaadhe. Kanadha. Kana jennaan keessan deebi'u. Kakaa keessan deebi'u. Tasa. Namni karaa deemu yoo warra Oromoo dhufe Oromoo yoo dhufanii bultiin kadhatanii aanaan irraa hin bitatanii aanaan itti kenna nam beel qabu yoo arguu nama garii dhufe gosumfee tataatuti horii qalaafi amma yoo horii qaluufi yoo inni as bulu yoo inni wamaan qabne in gaafata gari eessa dhufteedhee gaafata maan barbaaddi jedhee gaafata yoo inni ammoo waan barbaadu kan ittime horii kennanii mataadan jedhan ilma tolfatanii gosumfee tataatuti gosumfee tataatuti loon itti kennanii an dhuraa kaayanii fi aanallaa itti kennanii waan cuflaa itti kennanii ilma tolfatanam Oromoon ufinna min gatu akkasiin ufi qaban. Waldiddaa jiru karaa nagaa fi tasgabbii qabuun hiikuufis aadaa boonsaa fi saba guddaa ta'uusaa kan mirkaneessu qaba. Oromoon achiin nam hin dhiibu namatti hin gamu nam hin barbaadu nama lafisa jiru cufayyuu yaaman. Seerii bulmaataa kan jedhanitti man seerii bulaniin kan seerii bulaniin kan seerii bulaniin kan seerii ilmaa kan seerii kan jedhanitti itti man. Yoo gochi dhibii wal dhibdu dhaqanitti Oromoo kanatti himatan. Oromoon kun nama walti naqu wal xaraarsa. Abbaa gadaatti erganii lichootti erganii nama wal dhabaa yaamanii wal xaraarsan. Gosuufi tan dhiisi gosi dhibii yoo nami dhibiin alaa dhufee walti gamu nami lafisaan walti gamu gumitaa yaamanii wal xaraarsan. Seerii Oromoon guddatteen kana. Aaloon aaloo dhalti. Nageenyi aaloo baasaa bakka nagaan duuba aaloon hin baddechisan. Kanaaf qarooma qora murkoo balleessaa aadaawwa buufatee. Akkas jechuun akka wal danda'an akka murki namii murku walii keessin seenu godhee kaala nam jedhee akka wal nyaatisaatti hin deemu. Karaa biraatiin maan jedhaa dubbiif karaallee aduu arganuu irraa hafan jedha. Dubbiif karaa yeroo kamiyyuu muummee baasuu hin dandeettu. Muummee baasuu dandeetti yoo deemti giddumaatti haftaa aduu arganuu irraa hafanii. Asuun deebee dhiigil kaan keessaa tokko tufanii tokko liqimsanii obsi garsiisa jechuudha. Kun cuftinuu akka uummatii kun sirni isaatiin aadaa isaatiin yoo walitti bu'iinsi tokko dhufu gar bitaan deemsisu gar mirgaa gar araaraa gar wal dhabbii deemsisu gar araaraa gar nagaa deemsisu garsiisa jechuudha. Barreessitoonni seenaa kanneen akka Leencii fi Roobsaniif Oromoonni dhaloota Kiristoosiin dura bara 300 irraa eegalee kaalaandarii yookaan gabatee lakkoofsaa bara ammayyaawaa qabaachuun addunyaa irratti warra hangafa ta'uu ibsaniiru. Sirni qorannaa hawwaa ka hardhaa qorattootii ammayyaa saayintistootii teleeskooppiin guyyaaf halkan dukkanaaf yeroo kamiyyuu urjiilee hordofanii barreessan caalaa beekumsi uummata keenyaa ka guyyaallee ifa aduu kanaaf urjii arguu hin dandeenye yeroo galgala yeroo muraasa ka duumessi hin jirre qof ka urjii arguu danda'u yeroo dukkanaatiif yeroo guyyaallee immoo yaada keessa galchee qabeeru akkuma meeshaa ammayyaatiin itti fayyadame beekumsi guddaa kan cufu qaba. Guddaa kan nam taasisu qaamaan guddachuu qofaanii lakkoofsaan guddachuu qofaanii beekumsaan guddachuun waan guddaa nam taasisaati. Kushoonni qaroomina addunyaaf bu'uura turan. Kush ba'aa keessaa saba guddicha kan ta'ee fi qaroomina Itoophiyaa durii keessatti ga'ee bakka bu'iinsa hin qabne kan gumaachan keessaa immoo hangaftichi Oromoodha. Dhugaan kun utuu jiru seenaan saba Oromoo akkuma seenaa kushoota durii saamamee dabee barreeffame.
maaliif laata? Kuni yakka bara mootii Minilik Alaqaa Asmeef, Alaqaa Taayyee fa'aan fi namoota isaan fakkaataniin kan barraa'edha jechuudha. Maaliidhaaf nama barumsa qabeen kan barraa'e hojiin kun daba guddaadha. Seenaa Oromoo fi eenyummaa Oromoo balleessuudhaaf yakka hojjetamedha. Maaliidhaaf Oromoon aangoo biyyummaa aangoo siyaasaa akka hin gaafanne biyya alaatii dhufee as qubate malee abbaa biyyaatii miti. Kanaaf aangoo gaafachuu hin qabu. Biyyis keenya adabatee taa'uu qaba ashkara keenya ta'ee jedhanii daba siyaasaati fi dinagdeeti kan raawwate. Yookaan immoo waraabessummaa siyaasa yeroo sanaati. Malee uummanni keenya durumaa qabeetas ture. Malee godaantuu miti. Hayyoonni jiran hundaa seenaa uummata tokkoo ragaa irratti hundaa'anii hundi isaanii iyyuu sirriitti barreessan jechuun hin danda'amu. Intarastii fedhaa intarastii mataa isaanii qaban. Amma warri duraan bitaa turan mi'eeffataniiran. Aangoon maal fakkaataa bituun maal fakkaataa kan jedhu muuxatanii mi'eeffatanii jedhaniiran. Isa akkasiisan dhabuu barbaadan. Isa akkasiisan dhabuu waan hin barbaanneef yoo danda'anii seenaa akka Oromoo seenaa akka uummata kibbaa kanaa gadi qabanii mooraalii kee cabsanii amala si bituu barbaadu. Barreeffamni Abbaa Baahiree waan xiqqoo tokkodha. Hudduuba barreessee jedhu nama baay'eetu irraatii waraabbata amma yoonaayyuu. Abbaan Baahiree ani hanan barreessuu jara kanaa hammam akka isaan baay'atan agarsiisuudhaaf jedha Oromoodhaan. Sabi kuni akka bishaaniitii ani ni dhangala'uu jedha. Sochii isaa sana gadaa jalatti gurmaa'ee inni loolu sanatti isa akka bishaanii namarra yaa'aa jedha. Kan keenya iddoo 10 rameera. Jarri kun garuu dubartiin hin haftuu dhiirri nafuu ijoolleen hin hafuu akka muca buusii nutti ka'uu kanaaf nu mo'atanii jedhee dubbata. Eessaa dhufan jettanii yoo na gaafattaniidha. Laga biyya isaanii ce'anii nutti dhufaniidha. Laga isaa kana nutti himne. Jamaa ce'ani moo? Kunoo qabbannaa ce'ani moo? Isa kam akka inni ta'e hin himu garuu kan inni kan keessaa nu mirkaneessu laga biyya isaanii ce'anii dhufan yeroo inni jedhu addanumata akka inni ta'e nutti ibsa. Laga biyya isaanii ce'anii dhufan yeroo jedhu. Maali inni lagichas argeera biyya isaaniis beekaa jechaadha. Kanaafi yeroo seenaadhaan ija seenaatiin ilaallu isan akka jedhe kana nummoo qajeeshinee biyyi isaanii yoo asuma ture diidaayyuun dhufnee isa jedhu keessaa waraabbanna nummoo. Sabni Oromoo jaarraa hedduuf bakka uumama isaa kan ta'e giddugaleessa Itoophiyaa bakka jireenya isaa godhachuun jiraachaa akka ture hayyoonni hedduun barreessaniiru. Jaarraa 10ffaarraa eegalee hanga jaarraa 14ffaatti mootonni kiristaanaa kaaba Itoophiyaa irraa ka'uun gara giddugaleessaatti babal'achuu wayita yaalan sabni Oromoo gootummaan dura dhaabbachuun faccisaa akka tures qorattoonni seenaa ragaa bal'aa dhiyeessaniiru. Amma jaarraa 15ffaa jechuun amma jaarraa 16ffaatti amma bara 1543 fi 50tti. Falmii guddaatu naannoo kana ture uummata Oromoo saba isaa qooddachuudhaaf qabeenya isaa saamuuf humna ofii cimsanii wal balleessuudhaaf qabsoo godhamaa turedha biyya kana keessatti dhugaan jiru kan. Jaarraa 14ffaa irrattis baroota dheeraadhaaf lolamaa waan tureef akkasumas mootonni Adaal kiristaanota gara giddugaleessa Shawaatti babal'achuuf lolaa turan waliin ta'uun Oromoota irratti lola waan bananiif Oromoonni baddaawwan Shawaa keessa jiraachaa turan gara kibba Oromiyaa madda walaabuutti duubatti deebi'uun hanga bara 1522tti lafa lolaan duraa fudhatame deeffachuuf qophii gochaa akka turan hayyuun seenaa Makuraa Bulchaa jedhaman barreessaniiru. Walakkeessa jaarraa 15ffaa irraa jalqabee haga jalqaba jaarraa 16ffaatti yeroon sun hoggantoota Oromoo hoggantoota sirna gadaatiif baay'ee rakkisaa ture. Diina lamaan meeshaa ammayyaa hidhate kana akkamitti dura dhaabannaa
biyya abbaa keenyaa akkamitti baraarraa sirna gadaa akkamitti eegnaa waan jedhutu ture. Dhiibbaa garmalee bara 1340 keessa yeroo Amda Tsiyoon warra gaaraa gurmeessee gadi dhufe sana jalumaa siqaa of gurmeessaa jalumaa siqaa of gurmeessaa deemanii bara 1522 keessatti Oromoon hin socho'e. Sochiin isaa kun immoo ba'aatu bakkeedhaa itti baay'ate qilleensa guddaatu itti dhufe. Amma yeroo kana gadaasaa haareffateetu bara 1522tti innis ofirraa qolachuudhaaf akka sabaatti socho'eera. Lolli Oromoonni jaarraa 16ffaa keessa gadaawwan sagalii fi walitti aansuudhaan babal'ifattoota kaabaa lafa humnaan irraa fudhatan irratti adeemsisanis lola haqaa lafa ofii deeffachuuf adeemsifame malee akka dabtaroonni sirnoota nafxanyaa seenaa dabsanii barreessan Oromoon biyya kamiyyuu buqqa'ee gara Itoophiyaatti hin godaanne. Itoophiyaan biyya isaa bakka uumama isaa handhuura dachee Oromiyaati. Qorattoonni seenaa kanuma mirkaneessu. Warra ofii isaaniitii alaa dhufettu kan isaanii dhoksuudhaafi Oromoonis alaa dhufee abbaa biyyaatii mootii biyyi kun kan isaatii mootii warra jedhu barbaadu. Warra seeraa micciiruu seenaa micciiruu barbaadutti waan kana kan odeessu malee ragaan kan nutti mul'isu Oromoon abbaa biyyaa abbaa lafaa biyya kanatti dhalatee biyya kana jiraate kan jiraataa jiru malee eessayyuu hin dhufne. Ragaan hundaa kan mul'isu abbaa biyya kanaati Oromoon. Asuma jiraate ammas asuma jira gara duraas asuma akka jiru kan mul'isu ragaa jiru. Yikunu Amlaak kan jedhamu mootummaa Solomonaawii riistoorii kan godhe namni beekamaan seenaa mootota Solomoon kan jedhamu riistoorii godheetu agawutu irraa fudhate. Yikunu Amlaak haati isaa Hawwii Caalaa jedhamti. Intala Azzaaj Caalaati. Azzaaj Caalaan mana agaw keessatti Azzaaj yookaan immoo abbaa waraanaa olaanaa ture kanaaf Azzaaj jedhama. Intala isaatirraa dhalate Yikunu Amlaak Hawwiirraa. Kuni jarra 13ffaa keessa bara 1270 keessa aangoorra kan ture jechuudha. Dhuga jarraa 15ffaadhaan dura Oromoon as hin turre 16ffaadhaan dura hin turre jedhanii warra odeessan ragaa kana beekanii dabsanii faallessanii seenaa Oromoo barreessan malee Oromoon qubataa duraati qubsiisaadha Oromoon. Malee Oromoon godaantuu miti. Oromoon keessummaa miti. Biyyi isaa kana. Oromoon maan jedhani garaa achi dhuftee galaana diimaa dhuftee jedhani. Ammoo yoo Oromoon galaan diimaa dhuftu guyyaa nu laftanarra jirru eenyuun laftan jira. Eenyu jira. Nufitti laftan guyyaa nu laftan jirru eenyu jira laftan. Mee nami jiru. Mbeetta hin jiru. Jiru. Nami cuftinuu nama laanu dhufu malee Oromoon gaafisiin lafa ofii bal'ootan jirtu nami nu laftan hin jiru. Takkaan takkeen jiru immoo seera Oromoo suniin bula. Akkasiin bula. Oromoon ammoo lafti tuniin Itoophiyaa jechuun akka keennatti Oromoo. Gaafa Oromoon laffifinnee tan dhuftu kasiin laffifinnee tan katamaa tana waaree gafarsa irratti barbaadattee yaatu nami eentu laftan jira. Oromoon laftan jira. Jaarraa 16ffaadhaa ka'ee malee asiin jiru jedhanii inni kaan Madagaskaar jedha. Inni kaan Indiyaa jedha. Inni kaan keessuma ba'e immoo Faransaay jedha. Kanaafi olii gadi tamsaasanii waan hin beenne. Kun amma kana warri kana jedhu hundinuu immoo Oromoo miti. Seenaa isaa immoo abbaatu himataam. Saba kana qorachuu, saba kana baruu, hammam akka inni qaama kuush ta'e baruu dadhabuutu jara kana wallaalchise. Namni Oromoo kanarraa akkam baranne godhani. Namni Oromoos akkam barre godhani. Kuni siyaasaa wajjin walitti hidhattee jirti. Uummanni Oromoo madda walaabuutti gadaasaa haaromfachuun maqaa tarsiimawaa boroo annaa fi bari'aantuu yookaan
Booranaaf Baarentu jedhamutti of moggaasee bara 1522 hanga bara 1594tti waggoota 72 yookaan gadaa 9 loluudhaan lafa isaa gita bittoota nafxanyaan irraa fudhatame guutummaatti deeffachuun Oromiyaa fi Oromummaa arraan ga'eera. Wal arge amma Oromoon biyya Oromoo hundatti ergaa kaasan. Bakka bu'oonni biyya Oromoo hundi asitti wal ga'ee maal taana jedhanii mari'atan. Marii dheeraa gara ji'a 6 turan bakka kana haga wal eegan. Dhumarratti maalirra gahan? Sirna gadaa haaromsan. Qorsi diinaa bokii bonjaa agoota fardaa jedhanii murteessan. Waraanni kun seera tumamee jira. Seera gadaa hundee seera gadaa hin jijjiirin safuu eeggadhu. Diina dheetee hammaate reebdeen hammaatiin jedha. Maal jechuudha? Nama mo'atamee dheetu ajjeesuuf duukaan fiigin jechuudha. Bishaan yaa'u galaana yaa'u diina dhuguun dhoowwin jedha. Diinni nama. Haala kanaan mana hin gubin jedha. Namni mana seene booji'amuu qaba. Diinni Oromoo lolaa oolee abbaa fedhe Oromoo 10 nama 20 ajjeese yoo waraana Afrii gad deebisee dhaabate booju hin ajjeefamu. Badduu jedhama. Nama booji'ame ajjeesuun safuudha Oromoo biratti. Manni illee wayyuu mana diinas hin seenan. Namni mana seene booji'amuu qaba. Haala akkanaa kanaan waa guddatuman haala kanaan sochoosan. Haaromsi gadaa madda walaabuu irratti godhame kun immoo lammata dheefni akka hin jirre Oromoon gurmaa'ina haaraan lafa isaa fi ardaa isaa irraa buqqee irratti akka deebi'u abbaa bokkuu qe'eetti hafe irratti akka deebi'u labsii guddaan achii ka'e. Murtiin olaantummaa argate. Heerri madda ta'e. Heerri madda seeraa ta'e. Murtiin olaantuu taate. Uummanni Oromoo dhiibbaadhaan lafa isaa irraa fudhatame harkatti erga galfateen booda akkuma duraanii isaa gadaa isaatiin buluu fi hawaasa biroo waliin hariiroo isaa cimsee jiraachuu isaa itti fufe naannoof daangaa keessa jiraatutti nagaa buusuudhaan. Jaarraa 16 keessa qabsoo godhan biyya isaa bilisoomse diina isaa baase deebi'eetis tasgabbaa'ee taa'eet amantaa jaraarree fudhateet musliimas kan kiristaanaas fudhateet kaan irree ofitti moggaasee walumaan jiraate. Uummanni Oromoo yaaddoo isaa obbaafatee abbaa biyyaa isaa ta'ee oree damboobee gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaan dhibbaa leemmoo garaan taliilaa jedhee waaqa isaa galateeffachaa jiraachuu wayii ta'ee galetti qormaanni hamtuun isatti dhufte jalqaba jaarraa 19ffaatti. Sirni gita bittoota nafxanyaa abjuu akaakilee isaanii kan jaarraa 14ffaa dhugoomsachuuf meeshaa waraanaa ammayyaa warra Awurooppaarraa argatan hidhachuun Oromootti duulan. Lafa isaa irraa fudhachuun gadaa, aadaa, afaanii fi amantaa isaa balleessuun kallattii adda addaatiin weeraran. Hanga xumura jaarraa 19ffaatti baroota dheeraadhaaf sirna siyaas diinagdee fi hawaasummaa ofii gadaadhaan bulaa kan ture uummanni Oromoo babal'ifannaa sirna nafxanyaan maqaa mootummaa giddugaleessaa ijaaruutiin adeemsifamaa ture jalatti kufe. Ammayyummaa meeshaa waraanaatiin caalamee injifatamus dirree lolaa hedduu irratti gootummaa olaanaadhaan dura dhaabbatee faccisaa akka tures seenaan ragaa ba'a. Oromoon waan ofii waan jedhu qaba. Oromoon waan ofii ka jedhuun biyya baasaati. Laggeen qilleensa. Sirna gadaa ka ittiin bulu ka ofii tumate. Amantaa isaa, amantaa waaqa tokkichaa ka inni ittiin gabbaru. Safuu isaa. Kana Oromoon waan ofii ka jedhuun. Yoomiyyuu Oromoon diina ka jedhuun waan ofii kanarratti ka dhufu qofa. Warri naftanyaa ammoo aadaa tan hin fedhure. Aadaa tan hin fedhu. Seera kan hin fedhu. Seera amma addunyaan ittiin bultu kana duri majammaraa Oromoon hin qabdi. Seera dimokiraasii yoodhan dimokiraasiin gara keenya jirti. Seera Oromoo kan kee jirti. Seera Oromoo kan. Ati waan fedhii teetiin taatu seersi kennan suniin bulta. Seersi kennan. Ilmi seeraan bulchita. Niitii seeraan bulchita. Sa'ufii qabduyyuu seeraan bulchita. Warri naftanyaa kun ka barbaadu
waan hamtuu barbaada bituu barbaada gadaan tuniin oromoon hin bitamtu oromoon hin bitamtu. Sirnoonni gita bittoota nafxanyaa Itoophiyaa bulchaa turan keessa baroota dheeraadhaaf dabaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa turan keessaa inni guddaan seenaa dhugaa fi boonsaa uummanni Oromoo ittiin beekamu jallisuun seenaa dharaa fi jibbisiisaa irratti barreessuu ture. Itoophiyaan utuu uumaminiin durarraa eegalee Afrikaa bahaa dachee kushootaa jedhamuun beekamtu keessa jiraachaa kan turee fi Itoophiyaa duriif ammayyaa uumuu keessatti ga'ee bakka bu'iinsa hin qabne kan gumaacha uummata Oromoo biyya dhabsiisuu fi biyya biraarraa buqqa'ee gara Itoophiyaatti godaane jechuun irratti barreessaa turan. Dabtaroonni sirna bittootaa uummanni guddaan kun bishaan keessaa ba'e jechuun seenaa fakkeessanii qoosaa irratti barreessan. Fakkeenyaaf katabbii isaan kataban hundaa olaan Oromoon biyya kana keessatti dhalanne biyya alaatii dhufe laga ce'ee dhufe laga keessaa ba'e yoo jedhan uummanni kun laga keessaa akka hin baane laga ce'ee akka hin dhufe uummanni kun uummata as turee fi asumatti mul'ate uummata kuush ta'uusaa irraanfataniiti miti. Guddina isaa san dhiisee of gaafachuutti akka deebi'uuf. Erga naan akkana ta'e bishaan keessaa hin dhufe namummaan qabu akka jedhuuf. Yeroo hunda isa keessa akka jiraatu. Bakkeedhaa dhufee yeroo sana markaba maaliif fide? Yeroo sana qilleensa maaliitiin dhufe? Qilleensa balali'aa qabaa? Maaliin dhufee addana taa'e? Ishii jaarraa 16ffaatti dhufe yooti attamitti bal'inaan lafa kana hundumaa qabatee jiraate? Kun nama ajaa'ibu yeroo yartuu keessatti kuni waan duraan saba kana akka kuushitti hin beeknee fi wallaalumaan barreessanii ragaa malee ragaan amma fakkeenyaa fi arkeoloojiidhaan ammoo ba'aa jira. Abdii guddaatu jira gara fuulduraatti waan isaan jedhan kana hundumaa deebii laataaf. Biyyuma keenya keessa jirra nu eessa waliin hin geenye qe'uma keenyatti deebinee jaarraa 16ffaas 15ffaas ofirraa ittisne. Sirni kitabittaa naftanyaa seenaa dharaa jajjabeessuun bakka danda'u hundumattuu maqaa Oromoon naannoo isaaf moggaase jijjiiruun maqaa biraa itti moggaasan. Maqaa lafaa jijjiiruun gara ofiitti biyya kootii jedhanii fudhachuudhaaf biyya Oromoo hin ta'a. Adaamaadhaanii Naazireet jedhanii Bishooftuudhaanii Dabrazayit jedhanii maal egaa waan baay'ee beektu sinis kun immoo beekamaadha. Seenaan iddoo see wallaaltuu galte. Kuni nama gammachiisaa dhaloota Oromoo dhufu kanas gammachiisaa. Sabaaf sablammii biyya kanaas abbaatti galee gammaduu qaba. Biyya abbaatti galee nagaadhaan wajjin jiraachuu dandeenya jedhanii yaaduu qabu. Maqaan manaa baha yaa miidhagu saa miidhaguu baatus abbaatu maqaa baasa ilma isaatiif gosa isaatiif maatii isaatiif argite haala naannoo sanaatiin jechuudha malee gandaamuti maqaa sii baasu. Nama maraate malee maqaa sii kenne jedhee sittumuu nama maraate malee namni fayyaan maqaa kana fudhadhuu jechuun namni fayyaan akkana hin jedhu maraataa dadhabduu yoo ta'e malee jechuudha sammuu naaffate jechuudha qaamaa miti nama akkasiiti malee maqaan manaa ba'a abbaatu baafataa obboleessatu baasa haadhatu baasa gosatu baasa kanaan Oromoon malee maqaa Oromoo jedhee kan of waamu Oromoodha. Uummanni Oromoo biyya isaa keessatti gita bittaa nafxanyaatiin ukkaamamee gochaa ammeenyaa bal'aan irratti raawwatamaa wayita turetti illee wallaansoo bara dheeraa keessa utuma jiru weerartoota birmadummaa biyya isaa Itoophiyaa tuqan guutummaan ittisuun birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuu keessatti ga'ee seena qabeessa gumaachaa akka ture ayyoonni ragaa ba'u. Injifannoo weerartoota Xaaliyaan irratti Adwaa irratti galmaa'e yaadachiisuun. Gootota Oromoo kam kaasee qabnisu gootota Oromoo kam kaasee qabnisu Falchaa baanamsoo goota diina cabsu goota randa cabsu goota randa. Eeduu cunqursaa hamaan irra jiru weerara biyya kana irratti dhufe deebisuu keessatti yeroo inni itti hirmaannee jiru. Waraana Adwaa deebisuu keessatti ga'een Oromootaa bakka bu'iinsa hin qabu.
waraana ibaluu jedhamee tayyaamamu kun baay'een isaa waraana naannoo uummata Oromooti jedhanii kaasuun hin danda'amu. Uummanni Oromoo yeroo san irraa kaasee karaa tokkoon cunqursaanis irra ga'u waraana alaa dhufu immoo ofirraa deebisuudhaaf qabsaa'aa ture. Waraana Moqaadishoo irraa Sayyid Baareedhaan aggeemamaatii ture hundumaa ofirraa deebisuudhaaf wareegama guddaa kennaatii ture. Yeroo lola Xaaliyaanis ta'u achiin duras achiin duubas Oromoon biyya kana jaaruudhaa fi waan inni hin taphanne hin jiru. Seenaa biyyattii tanaati irratti Oromoon gahee olaanaa taphatee jira. Akka seenaatitti yoo fudhanne amma fakkeenyaaf lola Adowaa eenyutu hoogganaa ture? Habta Goorgis Abbaa Malaa Qusee Diinagdeeti. Misooma keessattis ta'ee biyya abbaa keenyaa yookaan Itoophiyaa weerararraa tiksuu irratti ta'ee gaheen Oromoo yoomiyyuu olaanaadha. Yasoto biya bakke waya sifan buku wada nakala kagaya Awitu nargatu do baya badu bari Awitu nargatu do baya badu bari biya bakke waya gabra maram gari Benti fi kerasi tukang jalatani Benti fi kerasi tukang jalatani Ya gara suduki dia abdatani Kota abdatani Woto ta Oromo kam kase kam nisu Woto ta Oromo kam kase kam nisu Baca panam so Kota dina jamsu Kota randa jamsu Nam tokko yoo gadi qabdee bulchuu barbaadde seenaa isaa dhorwatta. Seenaa akka inni hin qabne calaqqifta. Goota tokko maqaa isaa yoo dhaani yoon afaan Amaariffaa ta'e isuma waamu goota san. Fakkeenyaaf Adowaa irratti Gabayyoo kan jedhamu jira. Fiitaawuraarii Gabayyoo jedhama. Gabayyooni maqaa abbaa isaa amma dhiyeenyaatti yuun beekun turean gabayyau በእውነት በሰፊው ገበያ ያድዋለት ይየዱ መሌ መቃ ባሳን እንቱቀን እንጅሩ ይቻል ኡቱመ ጅሩ ሂንጅሩ አመሲሞ ገብረ ማርያም ጋሪት መቃንሳ ገሩ ገብረ ማርያም ዶሎት ገዲ የሮ ወልወል ሰን ሎላቱሬ አለማዮ ጎሹ ከንጀደሙ ሞጅራ ኢሳ ወጅን ከንጅሩ Isa kanaan Gabra Maariyaam jedhanii madhiisanii gaarii kan jedhu maqaan dubbifne walaloo isaanii irratti ይቻልህም ነበር ለመዳን መሸሹ ነገር ግን ነህና አለማየሁ ጎሹ ጀዱ አነባሳስ መቃሳስ ሂኒም በላይ ዘለቀ ነመጭማዳ በላይ ዘለቀ ኦሮሞ ተውሳሲ ከኔሰኒሩ ገሩ ዱመረቲ የከንት ዱኤ ነምቤካ ዱኒሳ fannisanii Haile Sillaaseetu ajjeese. Kanaafi tarii utuu hambiraa ta'ee du'arraa hambisuu laataa kan jedhu immoo gaaffii sammuu koo keessa jirti. Kun maa inni gadi qabaadhuma gootummaa Oromooti jechaa kooti. Makiina birruun konkolaachisee. Abdiisaan abdiisumaa leenca faranjii jibbaachisee tolee balala koo maal jedhe garaan sabbata koo.